An ammaa hidhii Sumayyaa galgala cicciniinaa bultee nan dhungattu. Maa akkam gootare? Fedhu kaa bakka nan dhungattu. Hay qanaat. Qanta shawaa. Imaan gootu bana hin balbala. Tapha dhiisee hin balbala. Dhugama siin jedhaa jira. Kolfachiisa. Qulfii fidi bana. Bilbila maaliif hin kaasne? Maaliif kasuu keessan bilbilta? Isaayyuu sila mee maaliif bilbila biraatiin natti bilbiltee jettee yaaddu ati Kun lakka. barsiin jedhee maal ta'e? Iyyaalu kushaa dandeenye. Haa si wajji bulta. Ani si wajji bulaa. Anillee si wajjin bula maa rakkadhe. Nu wajji moo? Ee Maal jechuudha? Bakka akkasi kaa. Maaliif na dhiiftee deemta? Torbaan takkaaf Haa. ammallee na dhiiftee kan deemuuf taata. Maal rakkoo qaba beenuu amma wanti jedhiitam. Beerme amma. Amma baniiti. Torba takkitti qofa ta'e dhufa. Uffata afillee shaanxannaa nan dhaqee. Si jamaraati Beezaa fi Sumayyaa walii galanii waan asitti dalagaa bayan hin beektu, ati ijoollee argadhaa jaartitiyya argadhaa jetteetiin achi teetta callifteetumaan. Bakka barbaaddu na dhoofte, barbaaddu manaa na ariite, barbaaddu na jeefte. Uummata akka waan hin godhu hin qabu, garuu bakka meeshaaleen hin jiru, silkiin keellee hin jiru, qulfiilee hin qabu. Saniif as ta'aa jira. Maa kana dura ana alatti hin argiteetiin beekta, maaliif ala teettaa jetteetu nan gaafattu. Maal jechuun meeshaa eessa gurte immoo? Arabiyaalleen hin jiru, wanti hunduu hin jiru mana keessa. Arabiyaan maali? Majlisi moo? Ee. Haa. Hin jiru mana keessa. Akkam ta'e? Meeshaan hin jiru, fe'ataniis hin jirani. Eenyu fe'ate? Ati eessa deemte? Ani immoo namtittiin takka dhuftee balbala natti dhodhooftee, micattii na jalaa feentii dalayeeti, bishaan naa kenni, birrilee waan itti bitadhu hin qabu naan jennaan, bakka ashi jedheeni si gargaara jedheeni wajji deemeeti yeroo gara manaa deebi'u mana keessa manni qullaadha, wanti takka hin jiru mana keessa. Isaa kana Hawwii fi Ayyulleen fe'an hin jedhu, Beeza fi Sumayyaa yoo achitti si gowwoomsanii siin deessisan dhugaa seeta, isaan walii galaniitiin si jamar jara lamaantu fe'e bakka. Irra kadhe naan jettee namtittii wayiin dhuftee balbala natti kukkuutee, ayyee si gargaara jedheeni wajji deeme, bakka na fiddee hin beeku, san booda waan gara bakka deeme hin beeku, yoo deebi'u mana keessa meeshaan tokko hin jiru. Bakka jara lamaantu si gowwoomsee akkana godhutu jira. Sumayyaa fi Beezadha malee Ayyuu fi jechuun isaan illee hin beeku, garuu ani isaan illee keessa jiran hin jedhu bakka. Waan Qulfii banati. hin qabu kaa qulfii osoo qabaadhee maal gochuu aduu keessa as bira ta'a, handaaraa keessa maal Qulfii gochuu akkam ta'a? Hin bade kaa bakka isatti dhaqqaba, makiinatti dhaqqaba jedhee osoo fiigu qulfii eessatti akka gate hin beeku, ani ala taa'aa jira. Qulfii Yoo qulfii qabaatte bani yookaan cabsisiisi balbala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya? Bakka jirtanitti nageenyi keessan isin haa baay'atu isiniin jenna. Yeroo guyyaa lamaan sadan kana keessatti Sa'iid hin jiru argitaniitiin jirtanii, uffata jijjiirrallee qabateetiin deemee Finfinnee ijoollee tiyya soqaa jedheetiin bahee jechuudha. Akka viidiyoo yeroo darbe argitaniitiin jirtanii. Sitti fakkaata. Viidiyoon sunillee kana fakkaata. Viidiyoo Beezaan bakka Sumayyaan jirtu ni beekaa sitti garsiisaa jecheen jechuudha. Sumayyaa argeetiin jira, bakka jirtullee mana isiillee ni beeka jetteetiin Sa'iidiin qabattee deemte. Garuu immoo Sa'iid amaneetiin jechuudha, ayyee jedheeni wajji deemeetiin namni qaban kan biraati, Sumayyaa miti jechuudha, nama biraa bira fidde aggataniitiin san viidiyoo sanillee argitaniitiin jirtanii, micattii biraatiin qaban Sumayyaa jedhaniitiin micattii biraa qabsiisanii. Innillee achi jira, nama bira qabsiisanii, garuu nama biraa qabsiisanillee Sumayyaa biiroo keessatti argeetiin jira jechuudha, wal arganiitiin jiranii. Viidiyoo duratti haa ta'u hin beeku, garuu isa dubbisuudhaaf hayyamamtuun turre, Sumayyaan baay'ee lollolaatiin turte. Garuu loltullee jechuudha, viidiyoo eega dhiisaniin booda walitti haasa'uun oolan, yeroo ani itti bilbilu seeraan haa ta'u jaarsummaan haa ta'u wanta ta'eenu ni dubbisaa, hin dhiisuu, akkanatti ilaalee hin dhiisu naan jedhee balbala itti cufee, nda'u min aggatamu bakka wayii fiduun oolu sijjammar Sumayyaa jechuudha. Innaa waan akkatti dhiisu irratti hin fakkaatu sijjammar jechuudha, galgala yoo wajji buluun oolu yookiin kaaffee wajji bulee bakka dhiiseetiin hin dhufu jechuudha, achitti Sumayyaa ni beekaanillee. Baay'ee ergixanyaadha akka wajji bule dammoo. Kanaafuu akkas godhanii isa ijoollee teessoo ixaa jaartitee argattaa jedhanii Beeza fi Sumayyaa walii galanii, Beeza fi Sumayyaa walii galanii, inni garuu kana hundaa hin beeku jechuudha. Isaan lama walii galanii as waan nageenyi jiru si'a, as immoo ani waan nagaa keessa jiru si'a. Ani osoo mana taa'u namtittiin takka dhufteeti na gargaariin maanaan jetti. Maal si gargaara, rakkoo hin qabu jedheen. Micattii tiyyatu achi bira na jalaa kufeennaa bishaan osoo naa kennitee, damoo birrii bishaan itti bitadhu illee hin qabu suuqiidha naan jette. Hayyee, maal rakkoo qabaree, waan qabu si gargaaraa jedheeni bishaan qabadhee yeroo wajjin deemu kazaan micattiin dhukkubsattuu illee hin jirtu jechuudha. Maal akkanatu siiste hin beeku garuu ani. Yeroo bakka san ga'u uummata kan jiru indee namtittiin maal taatee minaamin jedhee bishaan illee achuma gateetiin yeroo gad deebi'u bilbilli kiyya hin jiru, arabiyaan mana keessa hin jiru, manni qullaadha jechuudha. Saniin booda indee yeroo an gad deebi'u immoo makiinaan wayii meeshaa fe'ee na dura deemu ture. Ani immoo meeshaa kenna jedhee hin yaadne, meeshaa eenyuti fe'amaa jira minaamin jedhee akkatti mana bakka mana keenya seenee namni meeshaan fe'aa ka jedhu tasumaayyuu quban qabu jechuudha. Dammoo kazaa yeroo mana dhufu manni qullaadha. Indii akkamitti akkana ta'a jedhee makiinaa kana qabuu qaba jedhee yoo makiinaa duuka fiigu makiinatti dhaqqabu dide. Makiinaan aspaaltirra bahee na jalaa deeme. San booda anillee bakka osoo yoo gad deebi'u balballi na jalaa cufate. Balballi cufatee jira, qulfii gara itti gate hin beeku, makiinatti dhaqqaba jedhee osoo fiigu jechuudha. Dammoo ani akka yaadutti jechuudha, Sumayyamatu fe'e, meeshaan kun akkamitti maanii bitama, meeshaan kun isiif ta'uu hin qabu minaamin jettu yoo jettu dhageetiin jira. Isimatu ijoollee wajjin walii galeeti, Beezaa wajjin walii galtee, ijoollee taa wajjin walii galtee feesifte malee namni biraa akka hin feene ni beeka sijjamar meeshaa kana jechuudha. San dura immoo Hayyuu fi Hawwiileen dhufanii turanii. Amma kazan reefu dammoo san dura Hayyuu fi Hawwiin dhufanii turanii, eenyu akka fe'e beeku, garuu በጣም እርግጠኛ akka ta'e akka Sumayyaan feesiftee እርግጠኛadha jechuudha. Isima feesise, kana hunda godhu isiidha. Beezaa wajjin walii galanii isa achitti qabaniiti meeshaa asii feesisan jechuudha. Kun amma balballi na jalaa cufatee na as bira taa'aa jira. Reefu suuqii deemee yeroo itti bilbilu sila akka kaleessa dhufuu qabu har'a dhufanaan jedha. Kalee isii bira bulee jechuudha Sayid. Sumayyaa wajjin bulee jechuudha. Baay'ee እርግጠኛadha kanarratti. Kanaafuu amma reefu deemee yeroo suuqii bira ga'eetiin namticha suuqii an lakkoofsa isaanii beeka ka Sayidii, lakkoofsa itti himee naa bilbil jedhuun har'a dhufutti jira naan jedhe jechuudha. Kun amma balballi na jalaa cufateetiin jira. Yeroo balbala intin yeroo qulfii biraa qabaatee hin banaa yookiin haa cabsisiisu, san bira osoo hin gahin dammoo meeshaan kun akkamitti fe'amaa, ati eessa deemtee minaamin jedhee shakkuu danda'a ilmoo dhiiraati. Kanaafuu na ariyaa na dha'a. Bakka jechuun maal akkana godhu iyyuu hin beeku. Kaameeraa dhoyfadheetiin ka hojii ilaallu ta'a ni gaafadha. Asuma bira taa'eetiin egaa bakka deemu hin qabu waan ta'eef balballi cufaa jira. Hordoftoota keenya ka hojii ilaallu ta'a, nu hordofaa isiniin jenna. Hordoftoota keenya, amma Sa'id dhufutti jira, na kalaayeetiin jira, waan naan jedhu ka hojii ilaallu ta'a, kaameeraa dhoyseetiin isin garsiisa. Nu hordofaa, nu waliin turaa isiniin jenna. ምን ሆነሽ ደግሞ እዚህ ቁጭ ያልሽው? ኮስተር ብለሽ ማልታት ማስቴት Homaan ta'an. ምን ሆነሽ ነው? ናፍቄሽ ነው? አቀባበል እዚህ የምታደርጊልኝ? ያዴ አቀባበል na godhaa jirta? Sumayyaa no. Sumayyaa achi Finfinnee jirti. Maal barbaadde? Fidee dhufuu barbaadde? Lakki, Sumayyaa Sumayyaa jettaa bara. Akkam jettee jettu? Afurri kee Sumayyaa Sumayyaa natti dheessanii. Ahaa, ani hin dubbanne garuu afur kee jedhee. Wajji bultanii? Wajji. Wajji bultanii? Maal rakkoo qaba wajji bulle? Akkoo wajji fadhee minaan deemtu ture, wajji bultanii? Yoo wajji bulle maal rakkoo qaba? Sijjamar wajji bultanii rakkoon qabu, garuu wajji bultanii mii jedhee bari yookiin ee yookiin lakkii wajjin jedhama. bullee maal rakkoo qaba? Ijoollee ta'ee argatte? Ijoollee illee arguuf deema. Ganaa fiduu deemti. Akkasi. Waadaa na galchisaa jirti ture. Ijoollee lama soqa jettee amma sadi guutuu hodda kaa. Akkam godhe? Jechuun akkam godheetiin maal irree, sadi si guutaa, amma tokko ol feesiteetiin dhuftaa. San booda ijoollee lama soqaa jettee ka deemtu ijoollee sadi soqxa jechuudha. Ijoollee lama soqa. ቀንተሽ ነው? ቅናት መሆኑ ነው? Lakki. Naaffaadha maali? Hinaaffaa miti. Maal irree? Jechuun gaaffii daree kun gaaffii naan deebiftuma. Gaaffii akkam? Ijoollee sadi maali ta'eettu? Har'a tokko ol feesiteetiin dhuftaree. Guyyaa takkitti ulfaamti? Dammoo hidhiin keetillee daalachatee ban maal rigaa bulteen? Maal rigaa bule? Sanaatuun beektaa maal gochuu sitti himamu. Qaamata meeqa muluu wal soqaa baatan guyyaa takka wal argattanii hin qunca'ee wal ciniina bultanatti fakkaate. Ma inni naaf ta'u maal rakkoo qaba wal ciniin? Maaliif Jaartii xiyyaa haadha ilmaan maaliif hinaafamaa si gaafataa jira, gaafii si gaafadhe. Amma maal dhaabattee baniiti ol seenna. Qoyaas bira dhaabannaa xiqqoo. Maaliif? Maal rakkoo qaba maal? Ah. Sitti haasa'an jiru. Huccuullee achitti dhiistee dhufte maa deebii hoddaata. Kiyyama. Uffata Huccuu jijjiirraa huccuu meeqa qabattee deemteetiin maa huccuun adisii na biraa taa'u biyyaadha. Yeroo si yaade hin urgeeffadhaa siin jette. Uffata qaqqabadhe, suufallee wanti achuma dhiise, uffata amma kabirallee itti dabaluuf. Ikkoo kanaaf dhiistee Inumaa dhufte. Baniiti mee? Baniiti. Maa amma deemudda? Uffata haftee muraasallee shaanxaa naannoo torbee takka taa'ee deebi'a. Ammallee deemudda? Eh. Ana dhiiftee moo? Inni teetta maal rakkoo qaba hin deebi'a. Torbee takkitti qofa achi taa'a. Eessa taa'an? Andi saamminti bichaa ነው. Eessa taa'a? Akkam. Asuma teetta gaadha. Ahaa ana dhiiftee ammallee achi deemtee taa'wadda? Saamminti qabcaas miti Rakkoo hin qabu. Torbaanii miti amata tokko yoo teette si wajjin deema si wajjin achi taa'anii. Eessa? Bakkuma ati deemtu deema ree si wajjin. Ani si bira bula ka. Ani Sumayyaa wajjin bulla. Bakka si wajjin deemaa jedhee bara. Bakka feete buluu danda'a. Haa si wajjin bulta? Ani si wajjin bula. Anillee si wajjin bula maa rakkadhe. Nu wajjin moo? Ee. Maal jechuudha? Bakka akkasi kaa. Maaliif na dhiiftee deemta? Torbaan takkaaf Haa. ammallee na dhiiftee kan deemuuf taata? Maal rakkoo qaba beenuu amma wanti jedhiite. Beerme amma. Amma baniiti. Torba takkitti qofa achi taa'ee dhufa. Uffata hafillee shaanxan nanan dhaqee. Si jamaraati. Beezaa fi Sumayyaa walii galanii waan asitti dalagaa bayan hin beektu ati ijoollee argadhaa jaartii tiyya argadhaa jetteetiin achi teetta callifteetumaan. Ee ijoollee argadhaa. Ani waan keessa jiru beekta asitti maalirra akka jiru beekta? Maal jirta amma san baniiti amma. Amma waa'ee Sumayyaa natti himi kaa. Wajjin bultanii? Amma booda mana oseen isin. Moo fiddee dhuftee as keettitiin dhuftee? Shaaworii fudhaa beenuu wanti jenna. Shaaworii. Osoo shaaworii illee fudhatin dhufte. Maa janaabaan deemaa jirta hanga ammaa? Janaabaa maal ta'a? Janaabaa qofaaf shaaworii fudhata nama. Karaa Finfinnee irraa gasii deemaa dhufeen ho'a. Hin fuffuure. Fakkaata. Fuuraan halkan fuffuuraa bultee marti amma sirra jira? Kami halkan fuffuuraa bulee maal godhu na argite? Maal isiin mataan qabdu shaaworii wajjin seentan isin ጀመሩ ምን ችግር አለው? Finfinnee jirtanii mi waa baadiyyaa taate baadiyyaa iyyuu hin jira bishaan hin bade shaaworiin seentanii? Kamaali? Kana fuuraa Karaa halkanii deemaa isa dhufeeti. guutuu Ka galgalaa seenee jira. Subii seenee ammallee karaa deemaa dhufee fuffuure. Fuuraa halkanii isa guutuu amma haga sa'aatii kanaa yoo qabattee teettu ati ati Wallahi atu fuffuurte funyaan fidhii si fuurte malee inni naafte moo? Beenoo seenee si dhungadhe sirraa galti beenoo. Anammaa hidhii Sumayyaa galgala ciccininaa bultee nan dhungattu. Maa akkam gootare? Fedhu kaa bakka nan dhungattu. Hai qanaat. Qanta shawaa. Imaan gootu bane hin balbala. Tapha dhiisee hin balbala. Dhugama siin jedhaa jira. Qulfanchi. Qulfi fidi bane. Bilbila maaliif hin kaasne? Maaliif kaasuu keessan bilbiltu? Isaayyuu sila mee maaliif bilbila biraatiin natti bilbiltee jettee yaaddu ati lakka. Kun obarsiin jedhee maal ta'e? Iyyaalku shar hin waan ati kaardii hin qabne siin natti fakkaatee kaardii si ergee ture. Kaardii moolicheelis ነበር ልኬልሽ ነበር እኔ የለውም ብዬሽ። ለምን በን በን kan dhaabin aduu keessa moo aduu ifa ta'e. Amma bakka barbaaddu na dhoofte barbaaddu manaa na ariite barbaaddu na jeefte uummata akka waan hin godhu hin qabu garuu bakka meeshaaleen hin jiru silkiin keellee hin jiru qulfiilee hin qabu. Saniif as taa'aa jira maa kana dura an alatti hin argineetiin beekta maaliif maaltu ala jira? teettaa jetteetu nan gaafattu. Maal jechuun meeshaa eessa gurte immoo? Arabiyaalleen hin jiru wanti hunduu hin jiru mana keessa. Arbiyaan maali? Majlisi moo? Ee Haa. hin jiru mana keessa Akkam ta'e? meeshaan hin jiru fe'ataniis hin jirani. Eenyu fe'ate? Ati eessa deete? Ani immoo namtittiin takka dhuftee balbala natti dhodhooftee micattii na jalaa feentii dalayeeti bishaan naa kenni birrilee waan itti bitadhu hin qabu naan jennaan bakka ashi jedheeni si gargaara jedheeni wajji deemeetiin yeroo gara manaa deebi'u mana keessa manni qullaadha wanti takka hin jiru mana keessa. Namitti ማን ነጎተ እንዴ? ስንቴ ነው የምነግርሽ? ስንት አይነት የሌብነት ስልት አለ ብዬ ሀና አጃኢባት ዩራ gosa hedduun nama hatanii si dhadhayanii hodhu kaardii ebaluun na ergee kaardii 200 warra suuqiitiin akka kennan jedhanii si kennanii yeroo ati kaardii gaafa fuute of wallaalta. Ol seenanii manaa zarafa waan adda addaa si sababatan bishaan maalii qoshaashaa maalii waan adda addaa si jedha. Kanaaf ati yeroo meeqa sitti maan abbaa argite jalaan baniin nama argite hin cabbaxin siin jenne. Namaan godhanii rakkadhe naan jette bakka hin gargaara jedheetu Maal jechuun amma wayii moobaayilii wayii taateetiin majlisaa fi hanga siree kanneen kana TV fi ani maal maal dalagaa jirti guyyaa adiin namni akkamitti callisa? Maal jechuudha? Hin beeku ani dammoo kana hundaa karaa akka kaballeessaa qabu si jamara amma osoo mana keessaati jirtu meeshaa fe'atanii jettee yoo naan lolte illee balleessaa akka qabu si masi jammara. Naan galle Bakka waan qulfii kana naa jijjiiri jedhee yeroo meeqa sitti hime maa qulfiin rakasaa minaan bittu. Maaltu Maal bade qofa amma qulfii kana kabadeetu yoo naa maal? jijjiirte. Inni Hawwiin hin qabdi ayyuun hin qabdi qulfii kana bakka ati. Hin qaban akkanumaan zaafma godhan. Hin qaban maa yeroo kaanu bananiitiin hin seenne ayyuun osoo nu achi keessa jiru banteen seenne balbala kana. Sansima banaa jalaa banii dagate. Si shawwadde balbala banaa jira. Hin beeku bakka isiin bantee namni biraa banee hin beeku qulfii si jama lachuu ni qabanii amma qulfii hin qabu ani sanii San faana taa'aa ayyuu jira. ayyuu an qulfii gaafadhee jira. Akka Innaa sitti banteenaan kennitiire? Ufumaa mucaan dhadhee haayilaandii mucaan gurguratu jira jechuudha mucaan xiqqaan. Sa'aatii mucaan haayilaandii gurguratu ati balbala banaa dhiistee ol seente. Si galee yeroo mucaan haayilaandii asii gurru. Balbala banaa isii yeroo seentee gad deebitu ayyuun asii ol seentee kurfaa keessa dhokateerti. Hin kijibdi boo, hin Hin kijibdu. kijibdu. Ol seenee akkas Hin godha, kijibdi. gaafadhe. Lachuu qulfii ni qaban Qulfii bakka irraa fuudhuuf qulfii ni gaafadhe. qaban lachuun ni Hin bananiitiin seenanii ma ayyuu fi hawwiilleen qulfii ni qaban. Namni itti kenne. Annaa qulfii qabna jedhaniitiin sitti moodanii Beekaaf guyyaa sodaachisa. takka dhufe fuudhanii yoo sirraa koppii Amma godhatanii ayyuu fi hawwii dhufee ture. Ee dhufanii turan isaan illee san dura dhufanii Amma isaantu fe'e jechuuf immoo maal Hin jechuudha? beeku bakka isaan fe'anii namni biraa fe'e waan beeku tokko illee hin qabu garuu meeshaan fe'ameetiin jira. Isaa kana hawwii fi ayyuulleen fe'an hin jedhu beeza fi sumayyaa yoo achitti si gowwoomsanii siin jechisan dhugaa seeta isaan walii galaniitiin si jambar jara lamaantu fe'e bakka. Irra kadhinaan jettee namtittii wayiin dhuftee balbala natti kukkuutee ayyee si gargaara jedheeni wajji deeme bakka kana fiddee hin beeku san booda waan garama akka deeme hin beeku yoo deebi'u mana keessa meeshaan tokko hin jiru. Bakka jara lamaantu si gowwoomsee akkana godhutu jira. Sumayyaa fi Beezadha malee Ayyuu fi jechuun isaan illee hin beeku garuu ani isaan illee keessa jiran hin jedhu bakka. Waan isaan yeroon achi gad deebi'u makiinaan tokko na bira akkas ol taraa ture meeshaan fe'ameetiin jira. An meeshaa kennan se'u jama balbala waan golafee deemeef balbala kana eenyu bana jedheetiin yaada yeroo achii fiigee dhufu manni qullaadha mana keessa meeshaan tokko hin jiru bilbilli kiyyallee hin jiru. San booda makiinatti dhaqqaba jedhee osoo fiigu bilbila qulfii alallee ni gatee saniif nu as bira taa'aatiin jira. Ati garuu as bira miimaa ta'ettee maal taatee jettee sun hin gaafanne. Kun ammas gaata jira adoo ifatte moo na simachuuf na eeda. Maaliif adoo ifadha maali hundinuu? Isuuzuun asiin darbe. Ni asiin darbe. Ayya kasanii rakkoon hin jiru mana san kaameeraa waan jiruuf kaameeraa alaatiin Isuuzuun taargaan ni qabama bakka geessa illee ni qabna sun rakkoo qabu meeshaan ni qaba. Homaa miti amma qulfii banetti. Hin qabu kaa qulfii osoo qabaadhe maal gochuu aduu keessa as bira taa'an daaraa keessa maal Qulfii akkam gochuu goote? taa'an? Hin bade kaa bakka isatti dhaqqaba makiinatti dhaqqaba jedhee osoo fiigu qulfii eessatti akka gate hin beeku ani ala taa'aa jira. Qulfii Yoo qulfii qabaatte bani yookaan cabsisiisi balbala. Ati si jamar maal gochuu guyyaa kana hundaa teetta kaleessa nu fanaan hin jenne maa sumayyaa kana hundaa hin yaadde guyyaa takka sin ga'u yoo wajji bulti maal goota guyyaa kana hundaa bira hin yaaddu mana qabaa asii nibrata qabaa jettee hin yaaddu bakka sumayyaa argattee wanta hundaa dagatte ati bakka Yoom waan dagadhe si hundaa jedhe? waan argatte sitti fakkaate si argannaani. Ammallee taanaan si babballeessaa qaba. Mee amma qulfii hin jiru ree? Qulfii hin qabu yaan qulfii takka illee hin qabu. Bakka ishee mataa lokkash ችግር የለውም። እሺ። Ahaa, fidee dhufa. Ammallee sumayyaa bira deemuu daa qulfii fidee dhufa. Sumayyaa bira miti as obboleetti. Deemi rakkoo hin qabu. Obboleettii irraa fuudhee dhufa. Obboleettii ta'e bira qulfii maal godhama? Si bira keettaa qulfii? Baay'ee sonnayyuu. Ammallee na dhiiftee deemuu adda. Obboleettii irraa fuudhee dhufa. Hordoftoota keenya akkuma argitanitti nu qulfii fida jedhee deeme haa fidee dhufu achumaan haa deemu waan beeku tokko hin qabu yoo fidee dhufellee fide yennaa kaameeraa haga sanii waan viidiyoon dheeratuuf amma viidiyoo dhaamsetiin yeroo inni dhufu isinii jalqabsiisaan hordofa. Kaameeraa jalqabsiiseetiin jira akka wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Fiddee dhufte? Sijjamar maal gootaa ati obboleettii tee bira qulfii keessa? Kijibdu kun meeshaan jira kijibdu. አንቺ ውሸታም ለምንድን ነው እንደዚህ ተሽማከክ kijibda? ያው አለ አይደል ሁሉ ነገር Yaa'u ስትዋሺ ነው እንደዚህ ውሸት ለመድሽ አንቺ። akkuma Kijiba baratte? argitu meeshaan guutuudhaan jira. Meeshaan hunduu ni jira. Maal kijibda? Piraank si godhu jira. Yoo. Piraankidha. Ay maanachi. Piraankii galteet illee piraankii baratte? Maakaraa dhufaa jirtaa? Kunoo ammoo TV illee wanti hunduu jiraati maaliif akka kijibummaa barbaachisa? Kun jira yaa aqabaabali si godhu jira. Piraankiin aqaabali na goota? Takka takka si gaafadhaan naan deebiftu maal rakkoo qaba piraankii si godhe. Piraankii ammaanuu eegaltee? Ofii meeshaan hunduu ni jira. Ofii bilbilli kee badeetiin jira. Wallahi. Wallahi. ውሸትሽን አንቺ መንገድ ሰው ነሽ ብቻ። Wallahi bilbilli kiyya qaba dhugaatiin bade. Maa afurri sumayyaa akka si dhiisuuf shittoo dibatta. Ee akkana dhiisuuf. Akka sumayyaa sitti dhoofan sitti natti hin aarre. Mee Maal na dhungatu maal ደስ የሚል si dhungaa sun. Afuura sumayyaa sirraa geeffatuudha. Akkas. Laaluudha. Sumayyaa jetta. Aywa. Akkas hin jedhi. Akkas jetta. Ee maal rakkoo qabaree jedhu. Maal rakkoo qabaree? Maal rakkoo qabaa? Homaa rakkoo hin qabu? Maal rakkoo qaba? Akkana. Rakkoo hin qabaadha. Aywa. Maa akka kijibde garuu? Amata meeqa mulu wal argattanii maa rakkoo hin qabu. Maashaallah jedhama. Meeshaan ni jira bilbilli kee garuu dhugaan bade wallahi. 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 Bilbila hin gatte? Ijoollee mucaan Ayilaandii guuru wayillee ni dhufaami. Isaa haa ta'u Ayyuu fi Hawwiillee ni dhufanii, isaan haa ta'anii jechuun Allahu alam, nama fudhatee kana jedhee itti murteessuu hin danda'u garuu. Mucaa Ayilaandii guuru mana seensite? As Lakki. Mana hin seenne jechuun ani garas hin deemu ree, yookiin achi balbala dura fa'aa bakka bishaanii isaan kaa'ee ta'uu danda'a ree. Eewa. Jechuun eenyu akka fudhate hin beeku garuu. Ati walumaa galatti alhamdulillah dhugaa Badeetiin si jira. eenyu kan meeshaan hin badin homaa miti, bilbilli siif bitama. Rakkoon hin jiru, bilbilli siif bitama. Haganuma rifattaa garuu osoo meeshaan bade. Haganumatti atu prankii eegalte, ammas kan dhugaan immoo waan bade si'aayu. Bilbilli dhugaan bade wallahi jedhe. Wallahi bilbilli dhugaan bade. Wallahi dhugaan bade. Wallahi. Wallahi. Wallahi dhugaan bade, bilbilli kama dhugaan na jala bade. Siif bitama kana. Nama ajaa'ibsiisa, ammaan prankii na eegaltee. Dhiqatu adda. Dhiqadhee dhufan. Sirrii dhiqadhu bakka. Akkasuma yaa sumayyaatti dhufe. Akka Sumayyaan jenne kana booda. Ayi guys, akkuma argitanii prank godheetiin jira. Haganuma rifataan nama akkamiti kuni boo hin rifannee baay'ee prankiin kiyyaallee na milkaa'eetiin jira. Waan nu hordoftaniif galatoomaa isiniin jenna. Haga viidiyoo biraatiin waliin dhufunuu nagaan nu tura.